Rasuulli har'a wanti malle jedhamuun utuu Rabbi maalummaa isaanii nutti himu. وإنك لعلى خلق عظيم bareeffatee ka'ee nuu hime hakiimu. Kan ammeenya isaanii himatuun argamu. Kanarra namni isaan jaallatu dhabamu. Yaa ruuhee ergamaa isaarraa qusatamu. Nama waala godhaa jecha sodaatamu. Bakki sodaatamus dhaquun isaan oolamu. Silas dubbiin duniyaa kun oolamanamu. Kan umrii daqiiqaatti meeqa jijjiiramu. Lubbuu halkan tokkotti galaanaan guuramu. Kanuma nafsi yoo hammam qusatamu. Akkaataan jannataa wayita dubbatamu. Hundatu mirkaana of hin beeku namu. Utuma rahmanni Rabbi kajeelamu. Karaansa hojiidhaa laaftuutti hin argamu. Ta'aabii barbaada nafsi yaas lugamu. Haqqii Rabbi irratti hidhamuun tumamu. Sabrii dhattaajumaa waan argamu kamu. Sochiin karaa kamu. Rabbiif jecha tahuun waadahu laa shariika lahu. Mootiin mootuwwan ergamaan jaliilu waan qallaqe keessaa nuuf erge waan caalu. Akka namni haqqee bareettiin qajeelu. Ergamaan siif jennee makhluuqa hundaaf tolu. Kan karaa jannataatti nama waamaa oolu. Hattaa duwwoota haqqirraa fincilu. Jarumatu dhugaa arguu dugda galu. Utuudhuma jarree isaan miidhuuf yaalu. Isaan immoo rahmata Rabbiirra qajeelu. Karaa dhugaa hubatee akka inni qajeelu. Jabaka karaa dhugaa hubatee akka inni qajeelu. Mushrikootumti isaan jibbee gaafas lolu. Jarumti jedhiinummaatiin isaan laalu. Waan jedhanii ittiin arrabsa wallaalu. Dubbii mootii roomsana namuu kanaa laalu. Gaafa buusuuf yaaniin hiraqii wal gahuu wahdahu laa shariika lahu. Akkas nabiin keenya isaan hundaan michuu himama as gahee ni himama seechuu galanni kan Rabbii waan kalqe bareechuu silas qalbiin jalloo eenyu nuun qajeelchuu hin argamne isaan kana irratan jechuun kuffaarri Qurayshii dadhabde waa jechuu gaaf tokko wal gahaa mala wal gaafachuu waytiin ajjee keenyaan jalqaban rakkachuu. Akka uummanni rasuula hin dhageenye gochuuf yoo jal jenne jedhan namni dubbii isaa fudhachuun hin oolu kanaafuu maal hagoonu jechuun waan jedhan dhabanii barbaadan tolfachuuf inni akkas jedhanii afaan tokko dubbachuu waan jedhan barbaachuuf jalqaban haasahuu wahdahu laa shariika lahu. Allahu Allah yaa Rabbi yaa Mawlaahu. له الملك وحده لا شريك له. الله الله يا ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له. وليد بن مغيرة جري يوم الجنة أكاد بي معمر نمن نقفن إنه ومن ما دخاين كان جنة تكا كنما أركسات بني أجين تكوكا يا دبراكني biyya hundatti himna waa himtuudha jenne walii dide kun waan namatti hin fakkaanne hunda beeka kanni haala akkasii hin qabne gariin jedhan maal yoo maraatuudha jenne kanas didan takka kun irraa mul'anne takka dubbii Muhammad namaa galuun dhabne takka dubbii Muhammad namaa galuun dhabne jireenya isaa guutuu innoo waswaafamne dubbatan erga waan isaan jennu dhabne. Walaloo hogbarruu dubbata yoo jenne kunis hin ta'uu jedha waan isan fakkaanne siirii godhaa jennu erga homaa dhabne waliid kunillee haa ta'uu jedhe garuu nan gattamne haalli isaa yeroo taa'isarraa mul'anne yaadadhaa yoo waan inni hin qabne isaan jenne akka namni isa beeku sobduunuun hin jenne. Nu gurguddaa Qureeshiiti akka maqaan nu banne kanaaf wanti fakkaatu yoo sihiriidha jenne sihiriidhaan firoomaa addaan kuta jenne kunoo maatiif ilmaan diigee fixa jenne kana himna uummatatti akka hin dhaggeeffanne waan jennu erga dhabne kanuma haa ta'u wahdahu laa shariika lahu. Jarri durdiini kana qotee gadi dhaabee jarri ergamaa Rabbii jaalala of dhabee meerre ilmaan jaraa anu arguun dhabe. Rabbiin nurraa haa kaasu waan ija nu qabe waa'ee keenyaarraa yoon taa'ee hasabe garii yaanni galeef akka ta'uu dhabe kophaa olii gadi taabee dadhabe. Gariin beektotarraa deebi'e gaarii dhabe kaanis utuu beeku haajaa tokko dhabe. Sodaa kan jedhamu dhukkubni nu qabe hurmaan nabii bade maqaan diinii jabee. Qawliin rabbii quraanni nama falmuuf dhabe furmaata ofiif qabaa nama hiiku dhabe. Ture erga hojii ofiitiin wallabe addunyaan islaamaa gaafa sana cabe. Hakkiin abbaa dhabe kanaaf akkas ta'uun wahdahu laa shariika lahu. Bagumarran tahin ergamuun isaanii beekaaf gaafas godhee gooftichi guddaani muumintoota xiqqoo ta'an lakkoofsaanii. Jara kuwaa ta'e jabinni himaanii rasuula bira dhaabbata waa hundaani. Gaafuma amanan awwala duraanii achiin hawwoo jalqabu olaantummaatiin aqiidaadhaan addaan hin bo'isaan diini akkasiin leenjisaan sayyidul amiini. Haqiiqaan aqiidaa kun namaa gallaani mootummaan kan rabbiiti mootiin siif jinni hukmii isaatiin malee hin guutamu diiniin seera namaa baasuu hin danda'u namni seerri kan rabbiiti gooftaa halqe kawni. Maa gargar fo'ame hukmii faqiidaani hukmiin amma ta'utti seera rabbiitiin rabbiin tokkichoomsuun keenya kun maaliini. Hantooyida jennee of moggaasuudhaan akkamitti ta'a bifaaf uffataani diiniin akka ammaa nutti jiru taanaani ergamaa rabbiitiif sahaabonni isaani. Maaf akkasiin kaman jettu yaa ikhwaani yaa taarika isaani waan waan hin haasahu wahdahu laa shariika lahu. Jara rabbiin taheef jarri isaaf taanaani yoo ilaallu haala sahaabota isaanii jara rasuula gargaarsiseef rahmaani jara rammoo kaa'e jaalala isaanii kan fakkeenyi jara lamuun argamini. Utuu har'a tahee ergamuun isaanii numa ta'uun shakkaa aduwwiin isaanii beekaaf gaafas godhee gooftichi guddaani. Kunoo har'a salphatee kabajaan isaanii aduwwiin waan fete jettee har'a baani. Aduwwiin waan fete jettee har'a baani. Addunyaan biraallee morma hiriiraani biyyi muslimni jiru baafe dhiyaani. Biyyi keenya akka waan hin jirre taanaani jiraachuuf dhibuuni kanaaf tokko ta'uun wahdahu laa shariika lahu. Saahiba rasuulaatu hundi sahaabotaa keessaa tokko lama maqaa rasiibota. Abbaa Bakrii faayika fakkeenya uummataa khayriin hundi isaa numarraa mul'ata. Dureessa imaanii adeessa dubbata. Arjaa hireen koofnee kan hundaaf raamata. Waa hundara rabbiif rasuula jaallata. Argaa isaaniin koofuu yeroo hunda deebota. Bakka isaan dhagan hunda wajjumaan dhaabbata. Jara kurnan rabbii wareegeef jennata. Jalqabarra isaantu fuuldura dhaabbata. Eenyu hamma isaanii duniyaa saddaqata. Jihaanni jiraannaan waan qabu fidata. Aaliidhaaf maal dhiiftee yoo jechuu gaafatan. Rabbiin handiiseef jechuu jawwabata. Hojiin isaanii hundi garaa nama nyaata. Rasuularraan fagaatu isaaniif laphee baata. Wayita karaa wajjin deeman fakkaatan. Wahittu ka jedhee dura booda kaata. Ni shakkumu siifaan eessantu kalaata. Akkas laphee baata. Yeroma hundaa'u wahdahu laa shariika lahu. Dubbii dubbii fidee karaarraa nama qaa dubbii gaafa hijiraan al tokko sii tuqa duraan dubbatamus didee ammoo na quuqa Abbaa Bakriinii fi ergamaan Khaaliqaa wayita makkaan keessaa adeeman hubakaaf Uffaarri Qureeshiin hubateera maqaan amma qabna jedhaan eessa abbaa sadaqa karaan hundi keenya eessa nurraa maqa Situ faana beekaa jedhan yaa suraakaa ይዘህ ታመጣለህ በአጭር ደቂቃ አለልህ ሽልማት ቀብደም ያትናቃ ገመዴ ኦልካዬ mirkaanee suraaqaan farda isaarra buhee olka'ee burraaqa. Dhaqee fuulleetti argee jara waame maqaan jarri kana sodaaf karaarraa mammaqa argana baabakriin jedha yaa Khaaliqa. Nu dhaqqabuuf deemaa eessan fuudhee dhaqa hanfidaa kee haa ta'uu yaa ergama haqa maazannu qabisneen isa daffaan Khaaliqa jedhan nabiin rabbi yoom hamtuun nu tuqaa jaalalli haqiiqa akkas maleen ta'uu wahdahu laa shariika lahu. الله الله يا ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له. الله الله يا ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له. Akkas jaallataman ergamaan jaliilu goota gootummaadhaan abbaa fedhe jaalu namni jagnummaa barbaadu isaan halaalu guyyaa lola'u yeroon seeraa laalu gaafa lolli dhume guyyaa sadii bulu rasuulachiin deemne janaazaa awwaalu mushrikoonnis hin deemne deebi'uu kajeelu hudheen gaddan jifanne ammas dhiifne hin gallu. Ka'aa waliin jedhaan deebine halollu akka lamuun hafnetti xumurree hagallu dura akkaataa jaraa ergine halaallu nam tokko ergame dhufe jara laalu dhufe rasuulaan jedhe Qureeshiin sin lolu badiyaa Muhammad as taa'uun kemmalu kan dheen gaddaan se'een innarra hacaalu achiin ol kaaniif ergamaan jaliilu Allahu akbar jedhaan keessaan akka utaalu eenyuun seete jarree leenca leenca caalu achiin mudhii isaanii jabeeffatan loluuf inaaf warra loluun kophaa koollee ta'uu wahdahu laa shariika lahu achiin sahaabonni jedhan yaa rasuuluu eenyu simbiraa hafee gara manaa laalu garii mudhaa mudhiin tofnaan okkolu madaa hidhatanii kaa wajjin loluuf akkas himmaan dhiiraa wayita hakkiin galu ajaa'ibni jaraa yeroon taa'ee laalu hundi yaada jaraa samii tolka jeelu hasbuna allah jedha wa ni'mal wakiilu jedhan jarri kun waa rabbi irra kajeelu dhaqee himeef namtichi duraan dhufe laalu hin danda'amu jedhee jara kanaan loluun booda nuuf hin tolu jarri dhumuuf yaahu wahdahu laa shariika lahu. Gootummaa irraa dhalan sahaabonni isaanii takka biraan hafne guutuuf amri isaanii fakkii ummataati ummanni duraani har'a yeroo laalamu haalli jaraa suni nama shakkisiisaa nama ta'uun isaanii dubbatamee dhumuutti hin qabu afaanii guddatee himamu sadarkaan isaanii akkas kabajamuun jaraa diiniidhaan rabbiif rasuula jaallatu dhugumaani imaama bareedaa jira jidduu isaanii har'as jidduu keenya ta'a amri isaanii hundatu fureegaaf gaafas fidaa isaanii akka dhugaa qabu akkas ta'uudhaan waan rabbiin ergate beeku akka isaanii jaalalli rahmaanii jararratti haa ta'uu wahdahu laa shariika lahu. Kan akka Bilaal fa'i jaalalleen sayyidii kan bifti gurraacha kan keessi saadii utuu hin ergamin nabi Muhammadi jaahiliyyaa keessaa ta'e namaa gadi ilmaan Qureeshotaa xinnaa guddaan hundee utuu akka yaawaanaa dhamaaf tolii gadi gaafa waajjin rabbii biraa bu'u gadi isa gahee ergaan sayyidal wujuudi quraana dhagahee kalaamu samadii seera rabbii gaarii waa hundaaf sanadi. Kan nama wal qixxeessu gurraachaa fi adii gaafa umriin isaa 43 gaggabaabseen himaa silaan dhumu hundi rabbitti harka kennee nabiif seene adi gaggabaabseen himaa silaan dhumu hundi rabbitti harka kennee nabiif seene adi utuma saazabuu umayyaana shaddiin irratti wal geesse baniin abdii huddii. Irratti wal geesse baniin abdii huddii azaabni addunyaa qaama qofa gubdi rabbiin sabrii namaaf kenninaan maal fiddi arrasitti obsinaan burgammachuu qabdi bilaalii wamaan goone azaabni sun hundi jecha irratti cichee ahadun ahadi bitan Abaa Bakriin saahibni sayyidi rabbiin ayaa buuseef wamaalii ahadi. Obbolummaan kunoo kana bu'aa qabdi dubbiin kiyya garuu bakka kaateef qabdi yaanni wal funaante karaarraa naan baddi dubbiin qabsoo qabdi taaniif hin tahuu wahdahu laa shariika lahu dubbiin qabsoo qabdi bartaaniin tahuu wahdahu laa shariika lahu. Bilaaliin dhuunfatee booda khidmaan diinii jaallate dhugumaa Mustafa Lamiini takka biraan hafne amma jiruu isaanii waan jaahiliyyaan taate beeka dhugumaani namni laalaa kufrii beekummi diinii hubachuu danda'a hin galuuf gariini takka ooleen buluutuun argin isaanii rabbiin muraada isaa guuteef dhugumaani filatee taasiseef mu'azzinee isaanii akkuma mataarraa tuttuqe duraani akka ta'uu dhabee gaafa du'a isaanii utuu qadaa beekuu dadhabe garaani guyyaa isaan awwaalamuudhaaf ka'anii bilaala isaaniidhaaf ka'e salaanni keenyaanii Waytaa dhaqee gahuu bakka maqaa isaanii jalqabee dadhabee addaan kutee azaanii har'a boodan danda'u jedhee azaanii. Hunda sahaabotaa urgufamee garahanii akkas nama goote haqiiqaan imaanii. Jarri qadrii isaanii beekuuf akkas ta'u wahdahu laa shariika lahu. الله الله يا ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء جد قرآن ويتال جراسه رحمة نقوف جا جرت هبو بلال مقام لحر إصابه قروا في كني في دادين تو يا أمة برفول ربيت والقو وتم دقينيو وانا ديف ناسو akka sahaabaan meeqa isaan irratti du'u hunduma jaraatee kan yaaduuf yaadda'u ni beekan amma sadarkaan isaanii ga'u isaan caalaan biyyoota hundaa ta'u farshii irratti waamuun warra gaanu ta'u goofticha biratti filatamaa ta'uun maqaa rabbeettaanii maqaan isaanii ta'u guyyaatti yeroo shan isaaniidhaan bahuun ummanni isaanii caalaa ummataa ta'uun mucjizaan isaanii quraana ta'uun kan waan dabarfateef waan dhufu haasa'u. Kan waan dabarfateef waan dhufu haasa'u kan hundi sagalee tolfatee qara'u kanarra fincaan kaafiraa keessa taa'u. Yaa Rabbi fidadhu nama baatte ta'u wahdahu laa shariika lahu. Ajab yaa lakkoofsa keenya manni ga'u ummanni baay'ateef diiniin galman ga'u. Meelaalaa ummataa salaataaf wal ga'u walgahii torbanii gaafa jumaan gahu ajab yaa lakkoofsa keenya manni ga'u guyyaa hidiifa gaafa ramadaanni bahu akka garba jeesu lafti waliin ga'u ummata akka keenya kana waan adiif naasa'u oomucha galaanarra addaa ta'e wal gahu kayyoo laalaan fuulleetti akka tabbaa ta'u kan daqiiqaa tokkotti akka hin jirre ta'u meelaalaa dubbiin kun nurratti babbahuun garuu saabota seenaa wayitaasa'u lakkoofsi jaraa hammam gaafa dura ga'u gaafa dirree badriitti aduwwiin wal ga'u gaafa cubbuun cabee akkiin ifa bahu wahdahu laa shariika lahu. Jarri ifaa quraanaa alamuun daangahu fagaaddisa rasuulaa jalatti wal gahuun awaajiin laa ilaaha illallah akka isa yoo gahu lubbuu jaraa qopheessanii fidaa tahuuf mu'uminaaf kaafiratti namni addaan bahuun kanaaf jecha seefiin manneedhaa luqqa'uun dhiigni goota meeqaa itti dhangalahuun yaa ummata labsii quraanaa qara'u namni biddeena faarseedhaaf beelan bahu rasuula jaallannaan bar jaalalan ta'u nu dhaloota kabaju gaafa waggaan gahu wallaahi billaahi kun jaalalan ta'u utuu maqaan isaanii arrabaan faca'u utuu qawleen rabbii kuffaaraan manca'u dubbiin kanaa miti akki silaa ta'u wamti isaan jaallachuun ittiin dhugaa ta'u waan saabaan saanii ta'an sana ta'uu dhawaadahu laa shariika lahu. Yoo lubbuu ofiirran jaallanni dhugaan ta'uu isaanii kan ifa islaama ummataan ga'u kanaaf isaan irratti wareegama ta'u guyyaa lola'uu gaafa balaan bu'u wayita namni baay'een shahiida ta'u garii waan of hojjetu wallaalee dhamahu yeroo isaan ajjeesuuf mushrikni wal gahu isaan hambifachuuf saabaan meeqa duhu wayita dhiigni ergamaa rabbii dhangala'u utuu abaa xalhaan isaanitti naanna'u laftitti dhiphate dhabii akka ta'u yaa jaalallee rabbii anfidaa kee haa ta'u. Fuulli kiyya isiniif gaachana haa ta'u dhiiga keetii yaa'u anis fayyaan ta'u booda kee jiraachuun jireenya naan ta'u utumaa duwwiin isaanitti as yaa'u ajaba kaa isaan eeggachuudhaaf utuu dura bu'u sayfiin rasuulaaf dhufe utuu sarra bu'u xiyyi mushrikootaa utuma sada'u qaamni isaa jirame harki naafa ta'uun garuu lubbuun isaa hafe gaafas du'u san booda wayita isaan bira dhufee taa'u akkas jedhu malee takkaa gad hin taa'u ijji koo ija keessan dhabuu hin danda'u hamtuun isinii dhufe anumaa na bahu wahdahu laa shariika lahu. Yaa Rabbi nu deebis gootummaa imaanaa nama lubbuu ofii wareeguuf quraana akkuma kan jaraa gaafa duraa sana. Quraanni tuqamnaan isaan arrabsamnaan eenyuun rafee bulaa diiniin tuffatamnaan gaafa aduun diinii quuqee ba'u sana tokko nabiin arrabse akkuma irraa kana. Kaab ibnu Ashraf jedhama Yahudaa Madiinaa Yasribitti sooressi tokko isa kana aduwwee rasuulaati aduwwee quraana Dheeriidhaan ergamaa rabbii arrabsinaan mushrikootas jagnoomsuuf jedhee faarsinaan rasuulli tuqamnaan saafota aarsinaan nabiyyiidhaan jedhanii nu fidaa kee taanaa achumaan dhaqanii isaanis ni goonaan dargaggoon shammalaa baafatanii dhaynaan tokko kaabiin naqee gawwaammatee manaa dadhabne sitti dhufne amri islaamaa kana achumaan simatee gammachuu mirkaana. Ijoollee akka kootii waliin sitti dhumnaa jedheen gammachiise baallameechi deemnaan guyyaa baallamaa san kaabiin dhufee waamnaan. Waytanni gad dhufuu jedheen maal urgoofta akkanaa nu urgeeffachiise maal wamti addii kana yoo manni itti jedhu tokko mataa qabnaan jarri kaan seefiidhaan morma isaarraa gannaan rasuulaa waa jennaan eenyuun ajaa'ibahoo wahdahoo laa shariika lahu. Guyyaa lola badrii sobbolaan lamaanii ijoolleen abbaa jaalee galaafatte suni ilmaan ansaarotaa xixiqqoo umriin mu'aazee mu'awwees jedhama maqaani. Baadhatanii dhaqan seeyfee xiyya isaanii akkuma lolli badrii jalqabameen ijoollee lachuu jedhan yaa Abdurrahmaani nu agarsiisisa kama baajaal jechuuni. Abdurrahmaan jedhee maaliif gaafatanii? Isa ajjeefne duhoodha keenya har'aa jaane rasuula arrabsuusaa dhageenya jedhani Abdurrahmaan fuulleetti agarsiifnaani. Achii wal dorgomaa dhaqan fiigichaanii harka harkaan didhanii gombisan afaaniin achiin gara ergamaa rabbiitti fiiganii ajjeefne abbaa jahaliin aduwwii keessanii. Reefka isaa laaluudhaaf ibnu Masuud dhaynaanii dhaqee argee utuu lubbuun isaan bayini ol bahee morma isaa irraa kutee finnaani. Jedhan nabiin rabbii mataa isaa arganii fir'aawnaa ummata kanaatinni kuni alhamdulillaahi galata rahmaani kufreen jabuudhaani maqaan rabbii ol tahuu wahdahu laa shariika lahu. Ajabakaa. Gooftaan keenya guddaan malikul qudduusu kuffaara rasuulaaf quraanatti kaasuun fattanee nu laaluuf kana argamsiisu muuminni jiraachuuf dhibuu addaan baasu malee hin dadhabne dhabama taasisu jirra ofii hin jenne diinii arrabsiisu silaa dhumne wayyaa lafee lafaa ciisu. Fedhutti halkatee fedhus duwwaa dhiisu quraana ofii feegaa eenyutu balleessu rasuula isaarrattis takkaa naman dhiisu. Hayawaan lolaa ilmi namaa dhiisu seenaa tokkoon argee waan ajaa'ibsiisu rabbii rasuula irratti bineensa lolchiisu waan argame dabree isin yaadachiisu bakkiin irraa odeessu waan kitaabni haasa'u wahdahu laa shariika lahu. الله الله يا ربي يا مولاه له الملك وحده لا شريك له. Utuun iyyaafadhuun taarika dhaga'ee dubbiin akka har'aa tokko zabana dur ka'ee biyya Mangooliyaa keessatti kun ta'e zabana Tataar keessa jaarraa saddeet gahee ulamaan rabbii tokko barreessee nuu kaa'e. Rabbi irraa haa jaallatu gooftichi ol tahee maqaan kitaabichaa nama waa qarahe durarul kaminaa jedhamaan siin ga'ee ulamaan fasarraa nan irraa dhaga'e. Mujallada sadaffaa keessatti nuu kaa'e fuula 202 irratti haasa'e mootiin islaamaa tokko kaafira ta'e gammachuusaa ayyaanni guddaan qophaa'e mootuwwan nasaaraa eebbisuuf ol gahee gammachuusaa ayyaanni guddaan qophaa'e mootuwwan nasaaraa eebbisuuf ol gahee tokko keessaa gorsaan qaba jedhee ka'e. Rasuula harrabsee waan baay'ee haasa'e sareen tokko ciisaa utaaleetti ka'ee bineensa adamsuudhaan kan beekamaa ta'e rasuulli rabbii arrabsamuu dhaga'e. Ummatuma keessaa namtichatti gahee inni ummata keessa fiinaan faana bu'e achiin irraa qabee biyyitti dacha'e. Kun sareen maal ta'e namtichatti kahuun wahdahu laa shariika lahu. Sarichi hidhamnaan ummanni gattaa'ee namtichi dubbeessaatti fufuuf ol ka'ee ummata keessaa nam tokko waa gaafate ka'e jedheen sareen amma nama jidduu bahee wamtinni addaan baasee si qofatti ka'e. Wamtinni addaan baasee si qofatti ka'e nabiyyi islaamaa arrabsuu kee dhaga'e nama biraan tullee suma faana bu'e. Miti jedheen namtichi wamtinni akkas ta'eef kun xabiyaa isaati wama jagna ta'eef yoon dubbadhu harka raafnaan rukutuu fansee jedhee itti buufee waan dubbachuu bahee ergamaa rabbi irratti waan fedhe haasa'e. Wamti afaan isaatii bahuu isa caalu ta'ee qudrata Allah sareen funyoo kutee bahe utuu namni hin beekin jedhuun mataa ga'e utaalee namtichaaf morma isaarra bu'ee hidde kokkee qabee ciibsee lafaan ga'e. Lahzaatti namticha ruuhin keessaa bahe naa dhagahaa sanaan booda wanti ta'e namni 40,000 islaama ta'e kanan kaasee tarraa argadhee dhagahee Khaalid Raashidii jedhama innaasa'e. Dubbicha dhagahee raajinatti tahee kanaaf anaasa'e gurra sin hagahoo wahdahu laa shariika lahu. Yaa aduu islaamaa bari'uun keen ooltu dukkanni har'aa kun waa akkanatti naftu hamma feete turtu si ofeete daddaftu adliin islaamummaa gaafa siin deebitu gaafa mootiiniif ummanni wal qixxaatu. Gaafa miizaan naqee dhugumaan dhaabbatu gaafa amreen kamuu quraanni dhuunfatu arguuf taaha ummanni har'a nu tuffatu gaafiin ummataa gaafa inni deebii argatu. Dhuftu malee naftu yoomillee haa ta'u wahdahu laa shariika lahu. Yaa aduu islaamaa bari'uun keen ooltu dukkanni har'aa kun waa akkanatti naftu hamma feete turtus yoo feete daddaftus. Adliin islaamummaa gaafa siin deebitu gaafa mootiiniif ummanni wal qixxaatu gaafa miizaan naqee dhugumaan dhaabbatu gaafa hamriin kamuu quraanni dhuunfatu arguuf ta'a ummanni har'a nu tuffatu gaafiin ummataa gaafa inni deebii argatu dhuftuu malee haftu yoomillee haa ta'u wahdahu laa shariika lahu. Yaa obboleewwan koo yaa jamaa ummataa akka diineen qoosaatti har'an geenye beeytaa dhageenye taabee ergamaa rahmata meeqa wareegame itti jajjabaan ummataa daandii haaraa baasuuf akkam ta'an laata. Meeqa wareegame jajjabaan ummataa daandii haaraa baasuuf akkam ta'an laata. Karaa ba'e deemuun nutti akkas jabaata sochiin jaraaraa jee namatti fakkaata. Guyyaa duwwiidhaan lolarra dhaabbata. Halkan fuula rabbii salaataaf dhaabbata. Hojjattoota diiniitti damoosni jennata. Mujaahidni yoomuu badhaasan argata. Daangaan jijjiiramne olaantuu jennata. Nagadachuu beeynaan har'as nu margata. Nus akka hin hafneedhaaf gooftichi rahmata. Kunoo Abaa Jahal ganda hunda dhaabbata. Akka nus ittiin barbaaddannu jennata. Mu'mina eeggataa namatti milkaa'u wahdahu laa shariika lahu. Mu'mina eeggataa namatti milkaa'u wahdahu laa shariika lahu. Yaa obboleewwan koo yaa jamaa ummataa akka diiniin qoosaatti har'an geenye beeyta dhageenye taabii ergamaa rahmata. Meeqa wareegame jajjabaan ummataa daandii haaraa baasuuf akkam ta'an laata karaa ba'e deemuun nutti akkas jabaata sochiin jaraaraa jee namatti fakkaata. Guyyaa duwweedhaan lolarra dhaabbata halkan fuula rabbii salaataaf dhaabbata hojjattoota diiniitti damoosni jennata mujaahidni yoomuu badhaasan argata. Dhangaan jijjiiramne olaantu jennata nagadachuu beeynaan har'as nu margata nus akka hin hafneedhaaf gooftichi rahmata kunoo Abaa Jahal ganda hunda dhaabbata akka nus ittiin barbaaddannu jennata. Mu'mina eeggata namatti milkaa'u wahdahu laa shariika lahu. Mu'mina eeggata namatti milkaa'u wahdahu laa shariika lahu. Allahu Allah yaa Rabbi yaa Mawlaahu. له الملك وحده لا شريك له. الله الله يا ربي يا مولاه، له الملك وحده لا شريك له. الله الله يا ربي يا مولاه، له الملك وحده لا شريك له. الله الله يا ربي يا مولاه، له الملك وحده لا شريك له. الله الله يا ربي يا مولاه، له الملك وحده لا شريك له. Raayyaa Abbaa Maccaa.